Amma tanii hojii jiraatte moo na heerumtee hojii jiraatte? Kanuma rakkoo sana baasin waliin jiraatan. Sanuma hojii Rakkoo jiraachuu. sana. Rakkoo kam seenti qofa? Shaar. Qofa qofa. Rakkattee jiraachuu. Hin boofne aboon hara boofne tola waan taate san. Nagoonni kana godhatti. Eessatti godhate? Yeroo wajjinuu rafeeti wanna jedhame. Ayi. Hayyee kaayoo godhate kanaas waraqaa nu barsiisa. Waraqaadha. Ee waraqaa si baasa. Waraqaa finne inni waraqaa naa bira kaayyu. Waraqaa kun Maaliyaa waraqaa nama bira kaayamte hin jirtu. hin jirtu. Ni kaayee qabee godhate waraqaa as baasanii. Waraqaa as baasan. Saammaa tan keessatti deem tola deem. Dhimma gaafa dagaa isaan. Yee? Deem waraqaa. Waraqaa kunis ani jedhan. Ashama harka fuunii Islaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Nu waan irra jirru asumaan nu Saba hordoftoota maal wanta jechaa jirtu wanni hordoftoota waa gaafatanii jiraatu hordoftoonni maal muree murteessu. Arra gumaatu sun jidduu na gubeeti bar ilmaanuma midhaanisa eeggatu tokko ibiddarraa ta'e iddoo jidduu ta'u mogolee na qallatte. Hayi. Cinqiin akkanaa maali? Akkam taatare? Akkam taataa miti boo hayi ani maaltu mataa noo keessatti dhiini bar hiddi dhiigaa tokko bichaa na dalagu jira mataan noo Akkam taatare yoo inni bira dhaabbatu baatte akkam taate? Boo masaanuu keessatti masaanuu ta'e biratti bira dhaabbadhaan wayi. Masaanuu Masaanuu maali? ta'e Masaanuu boo miti. Tumtamtee natti dhuftee maaltu bitee si fide yoo? Hojii boo jireenya kanaa kanarra yookaan ifa jeeseetis yookaan dhee mataa addaan cabsi masaanuu manaaf irraa baasa namni masaanuu kun mana sirra fidee isa waliin qabna itti hiraata biddeena tokko walitti eeggattan. Wayi maal cinqii? Mana kiyyaa baase si fidee si natti fidee hooma. Si fidee akkas wallaan tuufiin fidee malee wanni asirra teessuun fidee obboon na fidee an akkatti cafa tuufiin fidee mataa addaan dhoofteen baaftu irraa gad. Guyyaa kana guutaa Afaan soofte. kofiin tolaa jiru kee. Cafa kofiin tolaa namni waan bira dhaabbate xiyya solfatee matbakaa gamanatti qaruuraa takkaan qaam godhu hoo. Yaa tola. Mee Ayi. wayi darbuu tola amma gambirree fuucaa carqii san fuudhee itti achi darbee akkan ta'e nagarte. Yoo akkas taanaan siitu akkana jeeftu mana amma isiin dhoytee lafi darbitees isaa fideen ajjeesee duuba maqaan irra keessa qaba. Suma eeyyuu Duuba akkamiin godhe duuba amma? Akkamiin godha? Eega. Haa teessu waa ganam fayyuu. Yaa feetis dubbii biraatiin deemta immoo. Haa fayyuun qaran teessuun intalli tun ammaas yoo booda si mudhii addaan si kutte ganaa beekadhu akkasitti sabbataan dhaabbachaa oolta mudhii fiiteeti. Taree addanarraa qottati. Addana irraa kuttaa duubaan dhiirti dhalaa dha'uun biyya kanatti heeraan ala ammaas isinis wanta qabdii mire Isheen maal qabdi? Aalii qabdi, olla qabdi. Aalii qabaattee osoo aaliin ishee jiraatte nama jaarsa namaa namarra. Namni kun gosa qaba. Hayyee intalti san gurbaa intalti gurbaan dheesan gosti maali jedhan guyyaa isin miidhamte beekan. Bar aalii qabaatte. Akkamiin dhalaa dhee jedhan. Ee, tola. Saniifuu Aalii qabaattee waan ishiin itti jirtan ni arga namni qilleensa kan gubbatti ittiin dubbatan ittiin dubbatani nam meeqaatu itti himee dadhaban ni garte. Ni agartee miti kan hin argaa miti waan namni jedhu. Deemtus ni argaa ayi. Hin dhageessisu. Dhagawoo namni duuba isiinis gurra mootummaa Abiyyiidhaati gurraan hin dhageessu duudaadha. Isiis atis rabbiitu mootummaa marroodhaa si godhe ka wanta keessa achi hin deemne ka takka wayyooyne. Ayi maali duuba mootummaa lama gidduutti Eenyu? seeni Bana soodde. bana bana. Seeni Abdul. ol bali seeni. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Nagami. Galata waaqaa waaqoo. Umsena. Haa. Akkam hojjette? Ee wayyaa. Har'a hojjettee waa. Arra wayyaadha. Ni teessuu daansiin irraa kan ta'e. Wayyaa irra barbaada. Matumaa waliin qabattu akkam islaama? Lakki amma wayyaa. Hayyee. Wayyaa. Maashaallah maashaallah dhiisii taate. Duba akkamitti dubbii gaafatti edda gaariitiin suttillee silleen waan dubbise. Yoo laga lama. Atis taasaa keessa jirtu maaltiin beekan afamatti bakka wallaahi hin beekan uummata keessa jirtu. Yaa koo bara sona garraa kanaa wayyaa qaba. Haa. Ede intaltinoo taa dhufte akkatti mataa gubbaa uuma feete natti haasoftii fi kanaa wajjin hin ta'u. Hayyee. Gurraanumaa nagagaa wajjin naan jedhe. Isii anti yaani. Bara na ajjeesuufin akkasitti waydaa keessa nama jirti jettii bara. Laa ilaaha illallah. Rabbi maal lubbuu san bisee. Yaa bara bumaan na baase. Aboo maal hin beekne gaa nutis tanuma jettee jaartidha eegganna haadha manaati eegganna. Si magani mee yoo nu sirratti. Ishii moo? Rabbi nu sirreesse yaa. Rabbi jala. Rabbi isaa bilcheessu haa qooshaa nu baatu malee irratti hin buusaniiti. Ati yaa isa qaama arreefu amma torbaan angabbeetiin si yaama jee kanatti Ayyee. atuu laala dhoyiti. Akkam yoyyoyteeti. Aboo afaan shaliisi. Maal taate boodi amma siinatti muttira tolaani. Akkumatti nusa sa'a takkaan xiqqoo fayyaa dhabee. Addi dhaayyee sheeyxaan. Nusa boqota fayyaan jira dhiisi bar nusuma sa'aatii bar nusa sa'a. Sa. Kuma xiqqoodha bar. Waan akkasii tootiif kan namaatti hin cuunfin. Rakkoo teknikaati suni. San ofni jira dhiisi. Eh? Ofni jira. Hiikatee immoo. Waa takka illee. Wallah, mucaa- Riyaana, maal jettee? Maalin jaa? Idaa kumatti atis samii qabattee ani ittiin xiyyita. Maaltiin beekan simaa sodaadhee bara. Reefu Mana irraa mana fudhate. bira achi dabruu sodaadhe yogguu inni Irraa fudhate. mana keessatti guutuu godhu. Laa sun irraa fudhate ammaan tana. Mootora oofatee mana kana deema. Meeqa tola meeqa qoyne. Horseetii maadaan ni jiraayee oguu waan deemu seenu waan kanaaf bakka waan kanaaf bakka jaa yeroo maal jeeti laa ilaa maal yoo Boo simbaan. Nama mootoraa wallee nama sadi fiyee deema seeti. Ayyee. Ay maali boo afiriin taate jee ay maali barbara nyaatte? Wallaahi dhiisi barra dammumaa kee tokko. Eh? Hojiilee jiranii nu hojiilee jira. Yoo dammoo kana taate illee waan akkasii miti uumas taate na dhibee. Lakki isaa haga saboonni akkas ta'aniif gartee waan jaalan dhabuu keenyatu akkasuma godhee beekta. Jaalti akkas nama gooti. Siboo akkas hin goone qabdi. Ogantii ollaan yeroo akkasii yoo akkuma miti. Gara akkas hin goone qabdu bara. Oo. Taphataa bara. Sanuu biyya kanatti akka biyyatti illee muka keessa jiran. Mana keessa jiran maamni. Mana akamaa keessanii hodhanii qabiyyeetiin. Laa ilaa. Kalaas eegamuu hojii hojjetu dandeessee dhufte. Kalaas rakkoon hin jiru marii Jabaadha jettu. lakkii gurbaan. Jaba jaba. Jabaadha. Laa ilaa. Umu seenaa. Amma gaanis beektaa qophaa'eetiin anis guyyaa 3 moo kana siiniin dalagaa takka gad deeme. Sumaa hona garree waree. Anis bajeetiin dhufee. Amma gabaa takka illee wanti hundi jaayiza. Sargii tigitana goonaa duraanuu gartee sargii goonaa inni Duraanuu osoo jenne gaa'inaa. marii gubbarra jirru achiin bakka xiqqishoo haalli yeroo bakka na mijjisuu diddeetiin achiin xiqqishoo Yaa deemte. tuuf. Amma waan jette sanis aadii walii seenne jira mucoo tanas akkaataan gartee irra walii gallee jechuun waan samara irraa itti hiite jira. San hundaa'uu amma wal garree jira sargii godhu qabnaan jedha mucoo natti fuutee sargii godhu qabna. Baran sanumarraan jira mucayyoon bara hagati amma sii deemte san. Hayyee. Mucayyoo tana akka kanatti ishiin mana kiyya kana dhuftes akkana jee si himuu hin danda'u. Hayyee. Micayyoon bar na jeeftee qofa rabbiin na baasee waliin. Mucoon bara mucoo sitti na dhufne harki hin jirre. Amma miyyoo miyyoo jettanii ilmoo namaa maqaan balleessinaadha. Osoo gaa akkasii Amma isaa qaba kanaaf fuudhu deemaa Sababaateeti beeki gaa ta'iinsi akkana nama ta'e kun sababaateeti. Naaf gala wallahi naaf gala. Sii taatu dhabamtee sin agarree osoo nu du'ellee kalaas namman tana du'e jechuudha wal kufee. Amma isaa isa Osoo kanani. ajjeeftellee. Isaaf isaa kanani jechuun jiraniira marii namni. Dubartii bara kan namee hin jira taatudha. Eegaa duuba ati maali wanni walitti daddabarsaniif wayi. Ani biya. Kennamee hin jira. Isiin jaarsuma kiyya kana dhiisettee. Qooy qooy qooy. Eegaa jimaa arrabaa hin taane kan adoo haadoo fi kan kanarraa fuudhee kan hiikannu maaltu maaltu si darareeti. Isii tana dura isiin duraan si duraan ilaa wal beekanii. Bira irraa barti dubbadhu gaa eenyu fide duraan as. Namni inni biddeen soqte gaa. Mucoon akkam taate? Eessatti disee kutee Asuma disee kute. As taa'ii sii diyoo kutee fi kuttanii sii Aannan jee kutee aannan bakka aannan si fuudha jee dirqiin gaafa na fuudhee bakka amma ni kaasaatti narra jira. Duba gaafa san dirqii si fuudheetuma. Miyyoo tun kaanamaan irra jireetti. Atis manaaf irraa baasuu feeta. Atis intala tana ajjeesuudha feeta malee miyyoon harree meeshaa shaqaxaatiin feetan kan kunis irra fuudhee kireessanis boru kireessu hin taane ilma namaati. Miyyoo bareedu sana maqaa waan akkatti balleessin haa kaasu dhuftanii. Maqaa balleessuu osoo hin ta'in. Hayi. Woo isin ammoo qaanyiin qabdan. Dhaggeeffadhu. Intala tana gurbaa biraa hin fuudhee fide. Hayya gurbaan kun booda eenyu gaafata? Gurbaan kun maal si? Inni haa. Gurbaan kun eenyu? Hayyeeta dirqiidhaanii aboo. Isiinis bara akkuma aanuma dhiisuu kan oolutti bara. Ana amma jarri kun naan taane yaadni isaanii. Si ta'e kamee. An naan taane bakka kana jidduun ba'a. Maaliif ayyaata kana fudhadhu naa booda naaf gurbaa isaanii waliif bu'a. Si galee? Baasii ati amma daanaanii natti aaretteeti dubbii bira laalutti jirti. Egaa. Bayi kalaas bayi bayi. Inni Maal bara ammaa Bayi bayi amma. inni isheetuma asoo jira malee Eh? Ati isaan gaafa gartee sargii Laa, ammoo. godhanne sanis Eh? quba hin qabu inni waan sun jiru. Amma gartee taasisa waan hin oolu. Ammallee inni dubbii balleessu dubbii laaquu malee waan takka sun jiru. Dubbii laaquu jedhamu. Bara wanni inni haasa'u aaneen soddaa biyyaa soddaadha walitti bu'uurra maal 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 jechuudha. Andala ani amma Jira bara garee hunda. silaas akkasuma waati qottee na awwaal tasaa qottee na awwaala. Akkana tana dhugaa himan maal. Amma Egaa nama dhiiraa biyya namarra dachaasa aboo. anis dhiira asirra deemsa biyyee. San hin dinne bar. Eegaa. San akkasuma sanatti nama dhiiraa Waan irraa akka qota illee- qabriidha. Hayyee. Qabriin ati barbaaddu amma qabriin namaa tuni. Boolla meeqaan boolla laasii qote. Amma bakka kana naan taane ilma namaa ilma dhiiraa tokko kaayinuun rakkoodha. Kanaafuu biyyoota tanallee akkana jettanii gosa akkana kaan goone jettan anamma lafaan ulaalchisan gosa akkana kaan godhate jettan gosa akkana kan jettan amma biyyoota tanaa bakkaan dhabdanii jirtan anamma isin Ijoo bar jalaa kaasee isin gubbatti. maaloo immoo intala tana ajjeesuuf yaatan. Jalaa kaasee gubbatti. Wal ajjeesuuf yaatan. Wal beena wal Ati beena. biraan dubbattu afaan kee hin taane qumbiin ciniinne. Isheen bara Gochuu afaan hin qabdu. Inni gaafa duraa Ayi. maashina dhisee Isa bade. duraan wal jaalataa turanii miti. Eema. Bara isa akkana jettee dubbatu. Inni duraan gaafa duraa maashina dhisee bade. Itti dubbadhu. Didi waan kana. Haala kan manfa dureen. Ee, diduu qabdu Isaan isa. jeegaa. Gaafa sun mana dhiftee baddatte. Eega gaafas maal dhiiftee Amma dhiifte? gaafa san si dhiisee deeme saniifuu na feeta jechuudha. Dabarte gaama gaafa sun na bira. Hayya akkam si goona? Arra kanneen kara deemu wallaalee as baddee Ani hin dirqisiisu magaalaa malee. sin beeku ani mana kana Namni kun nama hin beeku, Sun magaalaa hin bakka beeku dalagaa jechuun. biyya na geessisu. Duuba kanarra ani alumaa fuudhee mana na galchii maal jenna? Ee akkasuma bara. Si mana na fidee fi mire. Si mana na fidee. Mana si fidee bara. Amma irraa dhuftee atu baddee si dhabee hin bakka magaalaa sin beeku mi. Mee keessatti baddeti gaaf san dalagaaf kutti moo ni badde? Dalagaa fidee dalagaa takkaa fidee malee. Hai dalagaa fidee Silaa lubbuu si baase. Dubbannee bara dalagaan Lubbuu si deemtee. baase. Inni gama isaatiin lubbuu si baase. Namni si Amma jeesse. tanii hojii jiraatte moo na heerumtee hojii jiraatte? Kanumaa. Kanuma rakkoo sana baasan hin jiraatan. Sana hojii Rakkoo jiraachise. wasa. Rakkoo kam seenti qofa? Shaar irratti Manni kun shaara. Kanatullee mirga baachise jedhee amma kana irra buusee Qoy qoy jettee. kuflimee. Rakkattee jiraachuu. Hin boofne aboonni karaa boofne tola maal taate san? Na godhani kana godhatti. Eessatti godhate? Jarri wajjin nurra feete wanna jedhame. Ayi. Hayyee kaayoo godhate kanaas waraqaa nu barsiisa. Waraqaadha. Ee waraqaa si basa. Waraqaan finni inni waraqaa naa bira kaayyu. Waraqaa kun Maaliyaa waraqaan nama bira kaayamte hin jirtu. hin jirtu. Ni kaayee qabee godhate waraqaa as baasanii. Waraqaa as baasan. Saammaa tan keessatti deem tola deem. Dhimma gaafa dagaa isaan. Ee? Deem waraqaa. Waraqaa kunis jedhanii jedhanii tala biraa Ee, fuudhee ee, gubbaa mucaa si- guladdaatee kiiqiin na dhawa. Mucaa kuma waan immoo. Ilaallee lafa na darba. Boo si Waan baasara. simaami ana achiis hin dhaqu amma. Ha? Ana manni ishee dhaqus hin jiru garuu nama isin hin gaafadha. Hayyee gaa dhaggeeffadhu. Eh. Hoggaa nuti sadii waa isa argaa usii ta'i. Akka nama Ee dhiiratti. maal An dubbii tana akkanatti deemtu booda argaa bara. Ta boodaa gartee. Ta boodaatti booda. Hoggaa isheen hallayyaa seenuu haate boodumarra akka isheen hallayyaa seenuu qabda usii ta'i masa argiti jee boona. Qarree irra deddeemanii shayxaana na darbe hin jiran jedhan kaayiti. Duuba nama shayxaanni darbe qabu eenyu raqa bogus. Amma ni beekta. Eessatti nikaa godhatanii gaafadha sheekan biratti godhatanii sheekuma ishiin itti godhanne itti san gartee ati sheekuma sanitti dhaqxee nikaa godhatta. Akkasi. Ni hima inni nu. Eh. Si boo ishee numti gartee osoo haadha abbaan jiranuu nama nikaa godhu kuyyoo isaa dhufe. Akkasi jirti gaama. Si boo dhugaan namni isaa egaa daangaa beekamu. Duuba ati ammoo gunii fuudhatte kana namni kun aadaa fi safuu qaba. Hayyee qallatullee narra irratti miyyoon tuni akkamiin fuudhuu deemta? Nama seetiin na dhibe beeka. Ambar gaafa amma osoo hin ta'in jalqaba irraa Har'a amata meeqa turuu wal wajjin. sheeka si harraa fuudhuun kaan isii galtee haadha abbaa ishirraa iddoo dhaloota ishirraa jechuudha. Eeha. Hundee ishirraan akkasitti nikaa godhadhee fuudhuu deema malee Ayyee. hannaan akkatti husii keessa micoo oofuu gartee Ishiin akkana godhe gaammallee maal? Ishiitu tanaan Si akkana galtee? godhe. Isatu mi deemi. Isatu An sarki asitti illee goonetti biyyatti illee bareechinee goone akka aadaa Oromootti Ayyee. simbaan akka amantaa keenyatti jaalalaan jechuun godhuu barbaada. Atillee waan bareedaa. Summarti hin taane jechuun summarti hin taane taate garuu waa waliin tarabbeeti. Namni kun maatii fi waatii qabaa fi roottan qaba. Ammaan tana beekadhu waan ati hin beektu kan hunda arraaf jecha boruuf ragaadha. Saniifuu atummaanuu dogongora kutirraa waa barachaa deemu. Waan amma dur miyyoo tana gootees laalaa deemu. Miyyoo maaliin godhe? Miyyoonni goonneeti hin godhinii jira namnummaan fitinaa tana fidee warra kana girgireessee usii tokko. Namnummaan mashaqaa tana guutuu mana kana buuse. Marqaan bilchaatte hin bilchaanne ilaalaa haa ilaan qammaanillee as na teessise si. Osoo hin nyaatin. Maa kan hin deemne sirra. An bar deemisa kiyya fagoon dhiyoo na jira hin deemu. Kaawuuf jecha kaawuuf darbataa. An deema kayoon deeme wayin ijaa isinii ballattuu ta'a.